Obboleessi kiyya qaalii, obboleettii tiyya qaalii. Anaa fi atiis addunyaa tanarraan ka jirru nama jaalala Rabbii barbaadu. Nama Rabbiin irraa jaalatee isaanis Rabbi irraa jaalate Rabbi nu haa godhu. Jaalala isaa Rabbi nuuf haa kennu. Dhaamsa gabaabaa tokkoo fi du'aa'iin qaba. Dhaamsa gabaabaa lubbuu tiyya dura dhaamee siifis sii gartee na daawwattu kana Rabbiin iyyatee tagaran daawwattuun san Rabbi siif haa tiisu. Gurra naan dhaggeeffattu kana waan hin jiru dhaggeeffattu kanallee Rabbi siif haa tiisu. Haa? Rabbiin qaama kee guututti fayyaa guutuu Rabbi siif haa kennu. Rabbiin gartee umrii tee keessallee barakaa siif haa kaa'u. Qabeenya kee keessallee barakaa siif haa kaa'u. Ilmaan kee keessallee barakaa Rabbi siif haa kaa'u. Mana jaarrachuu deemtullee gartee Rabbi si haa jaarrachiisu. Ha jaarrattee jirtus mana barakaa siif haa godhu. Haala hunda Rabbi si haa mijjeessu. Mee obboleessa kiyya dhaamsaa fi du'aayii gabaabduu takkaan qaba. Atuugaa akka daawwattee dhaggeeffattee sheer gootu abdiin qaba. Rabbiin gaa khayrii nama khayrii jaalatu. Ka khayrii namaan jaalatu Rabbi nu haa godhu. بسم الله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد بلينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Biyya jirtanii fi bakka jirtanii fi mana jirtanii fi dalagaa tahee baana tahee bakka jirtan hundattuu Rabbiin isin haa tiisu. Obboleessi kiyya qaalii, obboleettii tiyya qaalii. Qaama babbareedaa kana eenyu isinii kanne Rahmaani. Fayyaa eenyu isinii kanne Rabbi. Wallahi qaamni ati qabdu kuni ka yeroo daawwitiin if laalte fayyaan tee si dhagayamtee nafseen gartee badii dalagi dalagi jettu kana Rabbi siif kanne. Qaama Rabbi nuu kanne kana khayrii naa dalaysiifnu. Addunyaa tana hanqa feene jiraannus irraa deemuun keenya beekamaadha. Akka duunu ni beeknaami. Kaafamuus nima beeknaa bara. Ni beekna. Ni kaafamna. Qabrii hoggaa dheene ni kaafamna ni gaafatamna. Gaafii gaafatamnu saniif deebisa haa qopheeffannu. Obboleessi kiyya qaalii, obboleettii tiyya qaalii. Jiruun addunyaa namni hundi irraa deemaa jira. Ka qabeenya qabuus, ka biyya bulchuus, kan hin qabnes, ka qabus aalimaa fi beekaa fi wallaalaan hundinuu irraa galaa jira. Obboleettii tiyya dhageessee yaa qaalii. Dhageessee yaa obboleettii tiyya. Qaama kana Rabbi sii bareechee ammallee Rabbi siif haa dabalu. Qaama keessan haraam irraa teessi. Obboleessi kiyya qaalii. Ka Rabbiin qaama bareedaa sii kanne qaama keessan haraam irraa teessi. Rabbiin bareedina siif haa dabalu. Qaama kee bana haraam irraa fageessi. Dallansuu Rabbi irraa fagaannu. Mee osoon dubbannetti maal dubbanna? Wanni dubbannu tun Rabbi dallansiifti moo? Dhiiroo Rabbi nurraa jaalataa haalaan obboleen kiyya. Waan hojjennu keessatti wanni tun jaalala Rabbiin nuufitti moo dallansuu Rabbiin nuufitti haalaallu. Bakka waa daawwachuu dhayinuttis wanni nuti daawwannu tuni waan jaalalti Rabbii keessa jirtu moo zikrii keessa jira moo dhiiroo gosummaa wal qooduu fi wal arrabsuu fi wal xiqqeessuu keessa jira haalaallee irraa fagaannu. Nama saahibnu saafirraa laalu wallaahi saahibni nama balleessa. Nama injifata. Waan ifii dalagu nama dalaysiisa. Tanaaf obboleessi kiyya qaalii, obboleettii tiyya qaalii. Jaalala namaan barbaadin ittiin dhaqqabdu. Namni hundi sirraan jaalatu if hin cinqin. Jaalala Rabbi yoo barbaadde namni hundinuu sirraa jaalata. Jaalala Rabbii haa barbaannu. Jaalala Rabbii namni jaalala Rabbii harkate milkaa'e. Namni Rabbiin isaan jaalate karraa jaalate warra san Rabbi nu haa godhu. Yeroo waan takka ilma namaa tokko agartu hojii ilma namaa jala fattashuu fi olii gad deemuu yaadin. Ta namaaf irraatti dhiisi. Ani maaliin qabaa qofa ifitti deebii ilaali. Eebii ta'e qofa sirreessuu yaadi. Irrina kee qofa sirreessuu yaadi. Ifii toobadhu, ifii jannata yaadi. Nama biraatiif khayrii yaadi. Hin tuffatin ilma namaa. Akka keetiin Rabbiin uume. Nama badiirra dalagu kanaas hin tuffatin. Alhamdulillah jii kana qajeelche. Ka Rabbi si qajeelche. Ka gartee jallina sanirraa Rabbi nagaya si godhe alhamdulillah jii. Isaafis du'aa godhe Rabbi haa qajeelchu. Hin ajaa'ibin ammaas waan irraa ajaa'iban hin qabu. Namni jallate. Ka nama arrabsu, ka nama xiqqeessu. Kuni rabbiin bakka isa dhaabisun rabbi sin dhaabin walumaanuu rabbi irraa nu haa tiisu. Rabbiin gabroottan isaa warra jaalatirraa rabbi naafisiis nu haa godhu. Yaa obboleettii tiyya qaalii hijaaba yoo uffatte qaalii rabbii keetii goote ajaja rabbii fudhatte addunyatti milkooyta aakhiratti milkooyta. Qaama keessan zinaarraa haraamirraa yoo fageessite ni milkooyta aakhiratti addunyatti illee milkii hirkatta barakaa harkatta. Tanaaf jaalala rabbii nama barbaadee jannata harkate rabbi nu haa godhu. Waammaa man khaafa maqaama rabbii nafseen nama arrabsuu feeti gosummaan nama adda guuruu nama xiqqeessuu eebeessuu hamtuu nama yaadu kana feeti waan jallinaaf feeti gabaabdumatti. Du'a rabbiin maal jedha waammaa man khaafa namni sodaate yaa Allah maasha Allah yaa rabbi sodaatee nuu kenni. Waammaa man khaafa maqaama rabbii abooniin du'a qabrii isiniin dhaqa ni isiniin kaafama ni isiniin gaafatama jannataatu jira ibiddaatu jira fuulduree rabbii qiyyaa niin dhaabbadha je'ee namni sodaate simaa baluu malee rabbi na dubbisa guyyaa sanka wanahan nafsa lubbuu kadhoorke anil hawaa waan isiin feeturra waan haraam hunda guutumatti waan rabbi dallansiisaa guutumatti irraa qabdee cancalate itti buttee jihaada itti gootee lubbuu tana osoo isiin ibaadaan feene ibaadaarra sabbarsiiftee osoo isiin badii dalaguu feetuu irraa dhoorkitee sabbartee obsitee hoggaa jalaa didde jannanni mana keeti rabbiin jannata nu haa kennu warra firdoos wajji seenuu rabbi nu haa godhu. Rabbiin ilmaan keenya keessas barakaa nuuf haa kaa'u ilmaan diin rabbi nuuf haa godhu umrii teenya keessa barakaa rabbi nuuf haa kaa'u umrii teenya haftee umrii teenya tanuu hafte keessa rabbi barakaa nuuf haa kaa'u. Yaa nama dhukkubsattu rabbi si haa fayyisu fayyaa guutuu rabbi siif haa deebisu. Yaa nama hiraarsi jiru rabbi hiraarsi irraa oofu gaddaa fi hiraan rabbi sirraa haa qabu. Rabbiin gaddaa fi hiraarsi irraa qabee gammachuu guddoo ati firraa quban qabne rabbi siif haa kennu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa ibaadaas saanii rabbi nutti haa mi'eessu ibaadaa rabbi nu mi'eessee warra akka gartee rabbiin irraa jaalatutti hanaamni na harku osoo hin taane rabbi jaalachiisuuf rabbi gabbaru yeroo salaatu ikhlaasaan rabbiif jecha akkaataa rasuula jala deemee sallallahu alaihi wasallam akka innis rabbi gabbaretti gabbaruu warra san rabbi nu haa godhu imaana kanarra nu haa sabachiisu rabbiin dogongora keenya dhiifama nu haa godhu rabbiin dogongora keenya dhiifama nu haa godhu dilii teenya rabbi nuuf haa araaramu dilii teenya rabbi nuuf haa araaramu rabbiin subhaanahu wa ta'ala fayyaa guutuu nu haa qananiisu imaanaan nu haa qananiisu barakaa umrii keessa nuuf haa kaa'u barakaa gartee riskii keessa nuuf haa kaa'u barakaa barnoota keessa rabbi nuuf haa kaa'u naafisiis warra addunyattiis milkaawe warra akhirattiis milkaawe rabbi nu haa godhu. Yaa nama yaaddoon itti jirtu yaada san jalaa rabbi si haa baasu. Yaa nama yaadni itti jiru yaa nama gartee bultii ijaarrachuu fedhu bultii islaama bareedduu rabbi siif haa kennu. Abbaa manaa gaarii ka sodaa rabbii qabu ka jaalala rabbii barbaadu ka gartee si jaalatu rabbi siif haa kennu. Haadha manaa gaarii ta jaalala rabbii barbaaddu yoomiyyuu taanaan ta si jaalattu rabbi isiniif haa kennu. Riskiis rabbi isiniif haa kennu fayyaas rabbi isiniif haa kennu hamtuu rabbi isinirraa haa qabu khayrii rabbi walitti isinii haa qabu manaas rabbiin addunyattis mana gaarii isiniif haa jaaru akhiratti illee akkasumatti mana addunyatti rabbii si ijaaruun yoo rabbi riskii si kennee haala sii mijeesse malee ijaarrachuu hin dandeessu rabbi si haa milkeessu waa hundaa'u qaliqiin namaarra jirtus rabbi sirraa haa kafalu qaliqiin namaarra jirtu rabbi irraa haa kafalu kawal dide rabbi walaa taasisu kawal dide rabbi walaa taasisu warra gartee gosummaan hawaasa keenya itti qoodu kana rabbi nurraa haa dhoorku warra aqiidaa gartee aqiidaa jalloodhaan hawaasa keenya jallisuu barbaadus rabbi nurraa haa qabu rabbiin diin kana nu haa barsiisu irratti qaatimaa bareeddu nuuf haa kennu. آمين آمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.